Intalti kiyyatu nu yaa quufte quufte zamana kana akkanumatti arra jetti yaa nan dhageessu silaa tokkotti dhufee ofirraa anumaan kannaafi. Rabbi natti haa fidu mee yaa kanumaan firaattii du'a Rabbi natti haa fidu. Waan tara kiyyaati immoo tattaalfattee akkuma sat jetta ajaa'iba immoo maaliif jirtu immoo dhiyoota. Maalitti hin jira ummataa amatti hin jira. Maal taa'u jirtu dubbi namni taa'u kana kun namni sirraa mul'atti bara. Mee maaliin ta'e akkuma namni deemutti deemu jira bara. Akkana namitti deemu kana miti boontee tattaalfattee maaltu dhiira yookaan alaa kanatti eeggachuu jirtu jira si eeggatu jira maal jira. Abbaa tokko kan eeggatus waan gafu. Takki afaanumaan jetta malee numa jira aluma kana jira fakkaatti tokko. Ala kana awwaa quba hin qabu hin beeku immoo an akkanumatti nu biraa tolfadhee taa jira malee. Ajaa'iba nga. Rabbi sitti haa fidu hayyoo tiyyee. Asi kanarraa si wanti godhu. Bismillahirrahmanirrahim. Yan dadhabee hoo kaasi. Way. Maaliif Yoo si waame nan dhageessu. Maaliif akkana naan jettu? Rabbi sitti haa fidu. Yaa Rabbi sitti haa fidu maal jedhe. Manatti si bira tulloome moo maali deemu? Tulloomuu fi miti ilmoon haati waa ilmoon jibbitu. Sumaatu amala jijjiiratee baran tanaaf akkana siin jira. Waan jijjiiran nama akkanumatti taa'u jira. Amala jijjiiratte gabbaatu waliin deebitu ala kanaa kun akkanumatti deemtee deemtee dhiira eessa kutte dhiira eessa kutte je'an si yaadu booda akka amma jaan kanan taatu dubbiin waliin intala dubraati. If kabajii kabajaan deemi. Amma waa takka hin Namni eegee nama hin danda'u, mana eegees hin danda'u. Amma Abbaatu waa if eega. takka hin balleessine. Abbumaatu if eega. If eega. Manumaan taa'u jira manuma na dhiiste akka nama as kuttee deebuu jirta maal narratti Waan agaruu kutee jirta. deebi'e duuba gisee inni finaan dhufu mana hin jirtu ree baasira mana hin jirtu kun gisee namni dhufu ulaan cufuma ta'e dhiira eegsuma kutti jee waan si eega. Bakka tanaa dhuftiin beeku bakka tanaa dhuftaa. Way ummaan tiyyatu naguma biraatti. Way ummaan tiyyatu ammoo naguma biraa jetti. Homa mana na dhuftu alatti si eegu jira si duraan mana galu jira ee takkuma. Waan isin jetanaatu waan kijibaati maaliif hin haasoftu? Ammaa yoo mana minaa seeru. Maalitti gara achi garagaltee jetta waan kana jetta waan ati itti addaanuu naan baanee bara nasaasu jirta. Lakki waa takka hin jenne teetuma tanaatu shana keessa gayyaa'ee malee sumatti naasoo jira. Maali bara gorsuma kiyya asumaan gorsi malee waan isin jeetu waan isin guyyaatti mootii dubbiin kiyya siin taane. Lakki ummaati shikkamitti dubbiin ta'e naaf hin ta'e hawwe naaf taatee jirti. Egaa naaf adda deeffachuu jirtaa barka kiseen dhaga'u ulee harka furgatte taateeti. Ummaati shikkamitti ulee harka furgatte ta'e lakki hin taane. Asumaan gorsu jira rabbi si haa qajeelchu jee. Aamen. Duraan akkuma na qajeelchee na uume rabbiin kiyya. Bar ijoollee zabanaatii mislaas. Kanuma na qajeelchee barummaa tiyya xiqqamitti irra kana naan jette duraanuu natti hin dubbattu. Badiin sirriitti agree duraan naamusa qabdaa inni yaadata malee gaafa nagee qabdu sana wayii sitti badaa agarre naamusa caaluma. Wanna goomaaniin mana karaatii dhaqee dhufu jira. Maaliin ta'e? Amma garagaltee jirta. Qaraatii namni za'a dura gara qara ulleen kan za'a booda gara amma immoo waa namni qaraatiin deemu daftara qalama harka qabatee deema shaantaa fa'aa fannifatee akkanuma duwwaa akkanumatti tattaffattee lipstifattee akkanumatti kaatee ittuma deemta akkanatti deemta. Akkasii miti. Waan inni itti baddaa nama ta'a. Uummata Chaayinaa fidee bara. Laa Chaayinaan fidus ka Chaayinaan ilaaluu eegdee wantoota tantashee lipstifadhu kanuma shaaraarra akkanumatti. Bara lipstik gisee madarasa deemu gaa hiriyoonni kiyya tottolfatee deemaame. Anis sanumarratti hin tottolfadhee deeme malaan biraatti miti. Bara waa taphitee madarasaan baanuunis. Eeguma madarasaa dhufte akkanumatti deemta bakka tanatti deemtaan ta'ine. An kan tokko hin deemne amma sumaan nan agarre mana kaaniin ciisu jira gaa. Ati waan mana kana teessuuf nan agar ture. Dargaa tola seeku jira. An suutumatti si laala dasi tattee mee daawwee. An suutumatti aloomaa naa garu jira. Sii dhiiraa jira. Abbatee shaara raasoo jirtu agareetii ni rifatte ijoo duuba ijoo meeqa duuba deebi'ee. Amma waan dhiiruma takka mana kana natti fidi. Dhiiraa. Eh. Qaraatitti jira dhiiraan maaliin jira? Gaafa na waan jee kasii qedame karaatu jiru kutee dabtaraa hojii shaara irra dhaabbatee haasa'u ni qabu. Dhiira quman qabu tishaa kun akkumaan si bira jiru kana. Dhiira irraa quman qabu. Haa egaa walumaan laallanaa gadi. Maatii yaa awwaata akka balleessutti hin jiru kaa yoo badiin irratti agartes waliif ifin sirreessaayyee. Ee baranis tanumaaf hin jahaa ilmoo namaa bira yoo badii qabaattes an balleessee numa jirti anaa miti jettee maqaatti akka nu jirtuu tana oofta. Bara waa hin agarre gaa'ee. Ajaa'iba qabtaa hayyi gabba hayyi bayi meena irraa jibuti kee dura teessee tunan gubin akkanatti. Walummaa tiitaa hamaa irraa firaa na baaftaa nama gorfadhu malee. Aadiidha hayyi bayi irraa hin beekan cinqitee hojii kee duraa hayyi irraa deemee. Dura dadhabdee. Eenyu? Eenyu ni beekta nama kana nama taate? Nama taate ni beekta? Hayyi irraa bani hayyee. Namaan hin beekne moo? Hayyi bani ree. Asi bira dhibatee hundumtu hojjaa hojii kusi kasaa feera dhaabbatu sani. Hayyi bani. Yaa Eenyu? Eenyu ati? Ummaan beekuun gurbaa tokko. Gurbaa akkamitti? Hin beekuun. Gurbaa tokkoon hin beeku raabani. Eenyu walii jedhamu aan seenu daakku. Duumaa dhaabbata namni dhufee ni seenas. Seeni boo. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Muhammad. Wayyaa mee? Ayya. Fayyaa eenyu jecha? Ayya. Nagaya. Ayya wallahi. Fayyaa. Ummaan ni beekaa isaa. Keessatti beeksisi beeka bakka adda guyyaan duudee waan halkan guyyaa jira. Taa'e wallahi amma. Taa'e. Ah, tolfadhu taa'i gaa. Akkam nagaa qabdan? Nagaa qabna. Ayyo wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah nagaa qabna. Kameeti. Wallahi alhamdulillah nagaa. Kan mukteen akkana ilaalu kan mucaa warra abdoo Umar tokko fakkaata ka mataa garama chiichiti bee deemu tokko. Afawwaadaa ka diree daawwatan. Mucaa yaa tiyyatii maqaan kee eenyu sila? Wallahi Muhiddin naan jedhan. Mootii sin jedhi. Warra abdoo Umar sanii? Sanii miti lakkin. Lakkiin kaadiin kaasarama fakkaata kun qalama hara meeqaan dibattee maali afur zaman jiraan isaa olanii amma maali sila mataa Faashina qabamma akka waan amma. Mataan bara kara meeqaa siin kara biraa tachiin kara biraa maal ajamtee amma kiyya maal dhufte sila? Irraa hajimatti maal dhufe? Maali ajaan? Wallahi akkanumatti. Eeyyee. Haajumaa ibsee dhufe. Ajaan nu ta'ee mun taane himadhu gaame. Har'a intala naa kana deemee. Tami silaan talti. Intala tanaan jaalladhu. Ay tana tuqu tana immoo ilaalu siin isaa lafa guyyaa keessatti bira dhaabbatu san. Kaa wajjinuma haasofna haasa'u wajjinuma jirtimi. Bar guyyaa meeqa isin eegaleetiin isinii dhaabbatee haasa'u ofirraa isin mukaan fudhee maal isinirraa deemtu jira. Aan guyyuma 2 moo 3 kan karra dhaabbadde hojii. Teeteetu gurbaa kan maal saala irratti karaa irratti olii isin agarsiisa fiddee jirta. Ummaan hin beeku. An barree fuurumaan jeeqisee inni fidee gurbaa kana sanumaan siin jee gurbaan. Lakki ani hin beeku kana ijaala mataa jallee qalama gosa meeqa kana eessatti hin beeku. Gurbaan kun hin beeka jeere ati wallaaltus gurbaan siin beeka jeetu maa kaatta. Jettee mire. Duuba intalti xiyyatuun baala keedha siinii taati. Naaf taatee. Harka keessa harka naan dhumattu kaayee kanamatti deemti bakka itti deemtu shaaraa irratti taatu dhiirumaa hojii nagaraati. Siinii taati. Eekaa naaf taate kaa eekaa jaartii abbummaa sirreeffataati. Naaf taate na amala hundee itti irraa muree sirreeffata. Siitu na kanna. Anis si kannus numa taate akkamitti taane yaanu si kannas. Anis siin daleemi. Laakiin abbaa kiyya duubaa hin taatu ree. Ni kaanaan abbaan nama godhuu halaal hin ta'u bar. Ati bar gurbaan sin beeku iyyaala kophaa gabaati. Sumaan kan naa bar. Naaf hin gurbaa waltaana na beewaate kan jiru hin jee. Abbaan kiyya moo. Ee waan takka hin jiru. Ni kumara darbuudha. Ani hin beeku bar isa kanaaf kanumatti irra na darbi. Gurbaan ni hin beeka jee ani illee nagaree hin jira si shaara karaa irra hojii dhaabbatu. Ani hin beeku kun gooma kan. Santallee irraan dalaa ogguu ala jirru ogguu nu jiraachantuu fi ogguu dhaabbannee hojii haasofnu anuma fuutetteetuma wanteetti naa yaamteetuma asumatti immaan tana hayi arraan tana siin na kannaa jettee gurbaan hin yaalettee haasoftiisa. Ajaa'ibaa usaamee isinirra. Boo maaliif irraa seetachi garagalteessa? Hawaa bara dubbiitee tanaa tokko as dhufnaan manarra jeessa dhufnaan akkanumatti atiis ta biraa of taateeti. Maal haasa'u jirta isa? Duraan ogguu ala jirru sana akkamitti wal taane akkami walii galinaati. Awwaata akkatti wal hin galleeti. Kam har'a maal jettaa osoo? Dubbiin teetuu naaf galutti hin jirtu immoo. Mana koottuu jechaa ta'e kaa alatti nagumaan na wajji haasoftaati amma. Maal hin jee. Gurbaan siin beekachuu jira suma harkaatu jira. Fuula kee dura teessee na sodaatin gurbaan ni beekta. Duraan wal taataniiti hoottu jettee yaamte gurbaan alaa. Duraan wal beektan sumaafin kannaa wal makas. Sababa kaa gara Dubbiin takka hin jirtu. Naaf kennite kaa. Sumaafin kannaa dhiira waan takka yaadu. Duuba waa harkaanii qabdu moo kan harka qullaa Ni Namni jiru. nama fuudhee duuba gaafa hoo deemta kaayitii waa nama wajjin hin deemtu dhiyaa nama hojii. Bakka waa hundaa maaliin jira bara. Oh. Ajaa'iba immoo. Eessa keessa as baaftisa waa jaakkataallee biraan qabdu qabsa malee waa takka biraan qabdu. Hoo bar qalbiin akkanuma hojii Giseen akkana si ilaalu waa nama maallaqa kana hunda qabu natti fakkaata. Duuba dhufteen see baran. Hoo duuba akkamitti dhufa? Iti yellanuu maallaqa laaka maallaqa kana eessatti ni qabdu ma qabdaa hoo kun tuchii haaraa akka kan nama. Ni jira hoo kan irra guddaa hundaa si kan maallama kenniti. Guddaan fide maallaqa horii kana. Inshallah te daata kasiraas waan ga'u te daateeti si kan nama akkasitti akkanaan seena faaya kana gurbaan lafa taajira ajaa'ibaati. Mana doolaara fide akkanatti namni gartama kana. Ummaan kiyya duraanuu maallaquma feetii bar. Gisee maallaqa kana agarte. Anuu reefu bar tanumaaf hin firraa sin beekuu jee bar. Barka dubbiin afaan gargara coofaate barka. Ummaan tiyya. An duraanuu bar sumaan jaaladha. Ani si dhabe bar ni maraadha. Aboo baranis bara heera kutuu geetiin bara amma dirqiidha maallaqa kana sarraafaadha godhee. Eellaa yee qaamummaa anis keetiin geetiin deebi'a. Lakki ilma kiyya akkasii miti. Taayiree akkasii miti. Hin eegani laanii harki kee gogaan si seeqa jiidhaadhaatiis abbaa qabdi hamiyyoonis abbattii simeeti. Sitti dubbii finna. Hin deebi'a kaayititi amma galatoo miti. Lakki ilma kiyya duuba abbaan isaa dhufu gaayiti. Kana wajjuma godhadhaa ni deebi'aatiti amma xiqqishuu booda hin dhufaatiti guyyaa. Duuba akkasiiree. Kanuma. Ajaa'iba immoo gurbaan maallaqa dila kana horkasii dadachee jira asii maallaqa dila kana qaba wayi nama ta'a jira. Akkanaa kun kanuma tala kannanii fi bagaan kannee fi wantoota tiyya bagaan siin kanneen jiinii. Wayi maalini nama hedduu. Laa akkami as keessa wanta kabiraatiin jira akkam. Gartee egaa ummaa tiyya gaafa reefun tun wantiin hin beeku jeeni gurbaa waan inni ta'e hin beekaa hin bar ani hin beeku sin jee. Walaanis akkanaan seena haayu yaaloo mataa jala qoraasaniin seeti. Mucaan Isin akkana ilaalu nama as takka qabu fakkaatu mucaa shurrusu fakkaatee deemee bakka kanaa baasee maafata bira kanaa. Ka kana daranii qaba. Kana daranii qaba. Mungkin kanarra guddaatu kanaa fide. Daaba mudhii hunda kana naa fidee dhufuu ta'a. Gara sii fide ani. Gara naa fide. Anis maallaqa kanarra guddaa naa fidure. Hanga kana waa sin kannu haala irratti. Siini fide kana wajjii godhadhaa jee. Kana hojii barataa deemi. Amartii naa fida daaba mudhii naa fida waa meeqa naa fida amma. Ani illee maallaqa fada gaayitu. Ani maallaqa fadu jecha kana meeqa ga'u waa naa fidu malee an kana hin takkatti. Ati gana xaana feetee laal. Amma maallaqa kana narraa jirti. Haala gisee nyaannee fide booda. Ati mungkin nama hedduu beekte fakkaatte kanarra tujjaaraa barbaadu nu fide maallaqa irraa nyaanna kana waa sin kannu. Keessa daranii tun hin beekaa yaa maatiif. Kadooraala bituu miti kadooraala qabu kadooraala qabu. Kan mana biillaa qabu hunda ni beekaa bara. Karaa san nuufi duree kan feenaa sanii taadhaa itti dhugalte biillaa sanitti. Kalaas asai. Eessa nuufi. Kan akkanuma bilaa. Beetee maallaqa kanaa irraa nuuf fuudhu beektanii ari'a. Ati maka biraatis nuuf fidi kan nutti irraa nuuf fuudha irraa fuuna. Nuuf hin fidan. Ee ka tujjaaraa san biillaa Kan biillaa qabu sun itti nu galchoo maateetu ittiin galchee jira. Akkasuma jechu jiraami ee nuuf fidi haa kana.